أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم. والمحصنات والمحصنات نسيخ جارتين انتلتي جارسك أبدو يجو انتلتي هيرمتي جرتو دالارا isin irratti haraamaa jee fuudhuun intala heerumtee jirtu ta jaarsa qabdu haraama jechuudha isin irratti fuudhuun. Intala nikaa namaa qabdu abbaa kiyya biran babahin, bira babahuun haraama isin irratti haraama. Dhalaa gartee heerumtee jirtu min annisaa'i dhalarraa illaa maa malakat eymaanukum gabroottan keeysan malee. Gabroottan jechuun warra boojitan malee, isii jaarsa qabdu ta boojitan sababuma boojuu saniin halaal taate. Isiin tun sababaa isii san boojiteeni halaal taate. Isii tana malee isin irratti haraamaa jee duba. Gartee ta bilisa ta jaarsa qabdu isin irratti haraamaa jee. كتاب الله عليكم قاني سيول دبن تفولون سنرت حرامكم كتاب ربيتي خن قرتي سنرت وليجي واجب ربيتي تكاوخ سنرت هيجي. وان جان قرتي أبي سعيد الخدري gaafa lola Awxaas dubartii boojinee jaan, dubartii tana keessa warra jaarsa qabu jira, isii tanaa wajji rafuudha jibbinee jaan duba. Isii jaarsa qabdu, jaarsa jala amma dhufte kana jibbineeti. Sababaa kana keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gabbuuse jaan duba. Intala jaarsa qabdu akkam taanaa jannaan Rabbiin gabbuusee والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم جي فاستحللنا فروجهن. سببا سنين إشيتنا حلال فنيج واتك قلتي إشيتنا فونان حلال تاتي يجو دبا دبا. إسان درتي يجو رقافة درات ودوني في عنكم قدم بوين درتي دل لكوان انت لقلتي قالوا ما في لين قد دفع جارسي وجرا فيه aboo waan akkanaa jirtu akkamii wajji rafnaa jechuudha waan natiijaan jechuudha. Sani isinii halaalaa jeen jechuudha. Kun kitaaba Rabbiiti, waajiba Rabbii kasi Rabbii subhaanahu wa ta'ala isin irratti waajib godhee jee Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Haraamna isa haraaminaan tun duba. Saniifuu kitaaba Rabbii kana qabadha. Haya. وأحل لكم ما وراء ذلكم وأني خنا ملي يجرو لكن باقي وأني هنقان سني لك خنا ملي يجرو إسني في حلال إسني في حلال أن تبتغوا بأموالكم هوريك إسني بربادة نسين إسني حلالة هجرة بربادة باقي هوريك إيه انت لا تنا بربادة isiniif halaal tahee jira jedhan. Tabtaguu biamwaalikum horii keeysaniin barbaaddachuun maaliif gaa maarii kannitee fi horii keetiin hoggus hin jennu haraaminarra gartee tiisuudhaaf jecha gartee fuudhuu barbaada jecha horii keeysanii akkana. Muxsiniina غير مسافحين duba kana horii keeysaniin barbaaddachuun isinii halaal godhee jiraa je gartee muxsiniina tiifamoo hala taataniin haraam irraa jechuudha. غير مسافحين خني zinaan goone anisa gaggaalummaan dalayn horii keetiin barbaaddachuu guus hin jenne magaalaa keessa qalaw qalaw akkan jenne duba. هو أني حلال سي ولف ربي سبحانه وتعالى هوري خيتي واني بربادتوف أكا غرتي محسنين تيفمو حرام الرا تيفمو غير مسافحين خلي زنان قوني حرام الرا تيفمو حلال سني يقول اجرج ربي سبحانه وتعالى. إيه إيه خاني غرتي زنان قوني فوتني يجولا خان ربي سبحانه وتعالى سني يقول اجراجي. فما استمتعتم منهن waan itti qananiitan dhala dubartii teeysan tanarraa warra itti qananiitan jechuudha minhunna isirraa nikaa gartee nikaa sahihaa hidhattanii ta itti qananiitan ta waliin raftan jechuu isii tana fa'aatuuhunna ujuurahunna maharii isii kannaafi fariida waajiba je maharii isii kannuufi maali fariida jechuun waajiba dirqamaa je feetuu gartee nikaa keeti gartee waa takka fuutee isii tana wajji rafnaan waan gartee maqaa dhooyteef san guututti kannaadhaaf ije kun waajibaa je akkuma rabbii subhaanahu wa ta'aalaa jedhu jalqaba suuraa kanaa dabarsine waatun nisaa saduqaatihinna nixla dubartiidhaaf kannaadhaa je maharii isiidhaa waajiba je ولا يحل لكم أن تأخذوا مما أتيتموهن شيئا واتكل رافرتون هندن ديسني جدبا إيه سنيفة كانت توقف دايجو دبا إرقى ربي عليه الصلاة والسلام رواية قرتي مسلم كيستي وانجي إرقى ربي قافة فتي مكة يا أيها الناس إني كنت آذنت لكم في الاستمتاع من النساء در واخنتee fiituma intala takka wajji rafaa turan awwala islaaminaatti waa kannitee fiituma maallaqa wahii kannitee halkan tokko wajji bultee firraa gallakkifte awwala islaama wajji qananiitee deem jettaan duba gartee gaafa hajjii gartee gaafa makka dhaqe ergaa rabbi alayhi salaatu wassalaam san keessatti yaa ayyuhannaas yaa ilmaan namaa inni kuntu aadantu lakum fi listimtaaci min annisaa dubartii tana gartee qananiu qananiitee firraa itti gallakkisuu kana halaalin isii godhee ture وإن الله قد حرم ذلك إلى يوم القيامة إلى هنقو يا قيامة ربي لسن حرام قريجل فمن كان عنده منهن شيء نمني وابرجر فليخلي سبيله خراسها قلكسو ولا تأخذوا مما أتيتموهن شيئا وان كان نتنف واتكرم فرتنا لا أجر ربي عليه الصلاة والسلام حرام حرام eegana booda dubartii qanani'uun hin ta'u yoo fuute malee akka quraana keessa dubbanna kanatti tun dirqama jechuudha walaa junaaha alaykum duba kanarraa rabbii subhaanahu wa ta'aalaa dubbatee maal jechuu jira duba walaa junaaha alaykum isin irratti dilii isin qabu jechuudha walaa junaaha alaykum diliin isin irratti hin jirtu isin dhiira irratti fiimaa taraadaytum waan waliin jaalattanii walii kennitan keessatti jaalattee isinii kennite keessatti intalti teessan tun jaartiin teessan tun diliin isin irratti hin jiru je eeguma maharii kenniteefi jaa jaarsa kiyya gaa walumaan qabna isa waa hayyadhaa misirra oo dhugaan ka kana meetis arrabarra kaayyadhuu siin jetti yoo yoon ifa arrabarra kaayyattee rakkoo hin qabu jechuu jira abbaa kiyya yoo akkasi kennite ammoo shartiin maal min ba'di alfariida eega harkaan gahatte jechuudha fariidaan kun eega harkaan gahatte eega harka odoo harkaan hin gahin aboo gaarra liqiin takkaas akkana naggalte maarreen takkaas akkana naggalte maarreen takkaas akkana naggalte hiraar kanaan dachi gargalchitee intalti namaa aboo maarii kunoo niin qabanuu yoo dhunarraa jettee la sababa itti barbaadde fa'in xibna lakum dasti yoo jettee si kennite malee sababa itti barbaaduun hin ta'u beeki maariin waan sabaata itti godhanime isaafuu dhiirtii gurraa gurraan dhageeffadhaa sirriitti abbaa kiyya waan waa kennitan abadan toora san babayna yoo isin das jettee si kennite fa'in xibna lakum an shay minhu fakuluu hanii'an mari'a gammadaa nyaadha addunyaa irratti illee gammaddanii akhiratti illee kan ittiin gaafatamne nyaadha ammoo shartiin maali min ba'di alfariida eega hoodhu jettee harkaan geeyse booda laa qabadhu haa ta'an hatti nyaachuu dandeessu eega harkaan geeyse booda malee intala gaa duba gartee dhukkee irraa kaaftee hiraariin hanga isiin aboo horma kanaa unarraa qabadhuu hin fadhu hanga isiin jettu takka godhuun sun haraam. إن الله كان عليكم إن الله ربي سبحانه وتعالى كان عليما حكيما بيخا وهم دبكيسي ملت خاوتي ربي سبحانه وتعالى أبو كرق جيسا جدوها حكام ربي خن مرتي ربي تنا كرق جيسا أجي ربي سبحانه وتعالى. Akkana gaggeessa murtii rabbii tana qixa sirrii ta'e kanaan gaggeessaadha jechuu jira rabbi subhaanahu wa ta'ala. Waman lam yastatic minkum nam eega horii keessan hin barbaaddadhaati fuudhaa isin hin jenne. Waman lam yastatic minkum namni hin danda'in isinirraa xawlan durummaa ittiin fuudhu, xawlan durummaa namni hin qabne jechuudha. Maharii kennuuf hin dandeenye an yankiha almuhsanaati intala gartee takka fuudhuu jechuudha. Namni hin dandahin jechuudha intala gartee bilisa. Muhsanaatiin asii kun intala bilisaati. Muhsanaatiin achi olii intala jaartii qabdu. Muhsanaatiin ta hadiisa keessa dubbatu muhsanaatiin waqadfu lmuhsanaat intala tiifamtuudha sun. Nama sii gala amma waa sadii dubban. Muhsanaatiin asii olii jalqaba saffaa kana irraa eegalle maali? Tala jaarsa qabdu. Muhsanaatiin asii kun intala bilisa. Namni fuudhuu hin dandeenye durummaa ittiin qabne intala bilisaa fuudhuu maarii kanneefi intala bilisaa tana fuudhuu hin danda'u. Famimmaa malakat aymaanukum gabra haa fuudhuu jeetu. Gabra haa fuudhu. Gabri wahumaa kannitee dhuma fuuta waan dilisii miti. Gabra haa fuudhu je. Abbaa bira dheeyxeetuma yaaboo waa takka hin qabu miskiina. Yaaboo gaa shawaa taatu na jirti. Mee gabriitii ta'e tana ni kaanaa godhi jettaan abbaa kee. Siif godha jechuudha. Gabra haa fuudhuu jedhuma. Min fatayaatikumul mu'minaatu isii mu'mintittiidha. Kana haa fuudhuu jedhuma. Isii mu'mintittiidha haa fuudhuu je gabrittii ta'e isan tamii mu'mintittiidha haa fuudhuu. Wallahu a'lamu bi'iimaanikum rabbiin ni beeka. Silaahuu iimaana keeysan rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni beeka. Tana fuudhaadhaa jedhuma. Yoo dubruu itti waaniti hin jenne akkanaa jedhe. Iimaana keeysan ni beeka. Ba'dukum min ba'di silaahuu uumaan gariin keeysan garirraa. Isin hundinuu ilmaan aadami. Duba gartee rabbiin isin beeka. Aboo keeysa keeysan isin beeka. Wallahu a'lamu biimaanikum iimaana keeysan jechuun kun bar keeysa sirrii teeysan isin beekaa jechuudha. Ba'dukum min ba'din gariin keeysan garirraa isin. Walin caaltan ilma namaati. Saniifuu fuudhaa tanu. Yoo taan si qaalooyte tarkishaa tana fuudhi abbaa kiyya. Waan inni mataa if wareessituuf hin jirtu amma tanaa ugaa harkachuun ni jabaatti beektaa hin jirtu. Tana bilisaa tanaa jira malee amma bilisuma gabra if goote tana faatu heddummaata abbaa. Bilisa gabra if goote tanaatu heddummaata malee ta'an gartee nagaa jechuudha. Bilisa gabra if goote guyyaan ta'e. Bilisa jechuun gaafa gartee sahaabaatii fi achi duraatti illee waan ni beekamtu bilhijaab hijaabaan beekamti. Gabra jechuun dhalaa qullaa deemtuun gabra jedhan. Abbaa kiyya dhageesse? Shamarran dhagaa gabri dhalaa qullaa deemtu gabra beekamti. Zamana ergamaa rabbii sanii fi zamana jaahilummaatti illee akkasi beekamti. Gabraa tana wooma agartee xiqqoo takka ofi qabdee deemtallee gabra isi waan inni dilas qalbii jala kaan hin jiru. Bilisni ammoo qaamni si mul'atu abbaa kiyya. Yoo ammoo ani bilisa odoo jettuu cufraa yaafte tana maal jettaan? Maal jettaan? Mee maal jettaan? Mee maal jettaanis hin jeebar gaafii ba. Ta'u cufirraa yaaftu tana maal jettaan? Zamana duraa akkasii amma maal jettaan? Fiif goote jettaan jechuudha. Isaan kana maali? Fankixuuhunna bi'idni ahlihinna. Isii tana fuudha hayyama warra isaaniitiin. Intala gabraa takka hayyamaan ala gartee dheeyxee waan yoo goote zina goote beeki. Yoo ati kafuutu taate si cafaqanii si ajjeesan yoo nifi ammoo kan fuudhin taate 100 garafanii si ari'an gandara. Isii 50 garafan. Isiin gabra ammaas gabri dhageeffadha ammaas waan biraatiin isin hima. Gabri akka shari'aa islaamaatti cafaqamee hin ajjeefamu. Cafaqamee hin ajjeefamu. Zinaa dalagaa oolus. Ammas galee ammoo bilisni zinaa dalagu cafaqamee ajjeefama. Akkana hukumiin islaamaa. Si gaba. Amma hukumiin tun hin jirtu akkamii? Hukumiin tun hin dalagin eeysa if buuftee bakka gaafiin ta'e deebisaan ta'e chuma jala argatte. Yoo hukumiin tun hin dalagin bakka tamiin jiraa if beekuu qabdi ilaala dubartiinis akkasuma. Akkasii bara. Dhiirtinis beekuu qabdi. Gabriin ajjeefamu jechuudha gurbaan dhiiraatis. Bilisni ammoo ni ajjeefama jechuudha. Shari'aa Islaamaa keessatti akkasi. Kanaa jechuu duba. Biizni ahalihinna hayyama warraatiin. Akkasuma ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam maal jee duba. لا تزوج المرأة المرأة ولا المرأة نفسها. Dubartiin kan ni tuji haati yoo ni fi gurbaa dhiiraa tokko jaalattee haa gurbaa kiyya sodda sodda jettee dhiiba. Bakka dubrii irraa waan nuti haati dhiiraa si jaalatte beeki laaftulleedha dubbiini. Sodda jettee gurbaa kana bar waan nuti jettiini hanga feete jaalattee soddaa maa dhibba takka hin jenne waa takka kan nun dandeessu harka hin jiru. Harka hin jiru keessiitu isii harka hin jiru abbaa kiyya. Intalti dubraa takka dhalaan dhalaa kan nu hin dandeessu. Leennahu maaliif dhiira? Shari'aan Islaamaa waa hedduu laalti. Waa hedduu laalti. Waa hedduun haasofnu amma. Maaliif nutti harka kaayinii gartee jechuun ni mala gariin dhalaadha. Gariin dhalaadha. Aboo intala tiyya tana tanii an jaaladhu tana intala tiyya tana afaan akka inni cufadha abbaan waa takka ittiin laffaane. Hayi. Yoo sheekha maal jettallee jechuun ni mala. Ergaan Rabbi alayhi salaatu wasalaam laa tuzawwiju almar'ata almar'a ولا المرأة نفسها سجبا. دبرتين دبرتين كان كنتو إفي في الله إفي كنتو جي بيالا باتي هاي مال جت بوتا كبودي وتا نبر سيبان مال واقبا يوني في في كنتيس شريعة دامتي سيبان مال واقبا إفي في كنو ومان كابو إيه بيالا باتي كادم وقتي في في كنتي يجي بوزا بر warra achii sun ajaji dubbii ajaa'ibaati warra ajajiin abbaa kiyya biyya alaa jiraatus isaanuma harkaa qaba orma miskiina saniitu hukmii teessi harkaa qaba kana quba qabaan intalti takka if kennu numan dandeenye abadan yooni fi fi if kennitu taate abooniin jaaladhe irraa hin qabame gurbaa kana huma aboo qaalii teenye nageetti yoo jetteeni diddee deemtee if kennitu taate. فإن الزانية هي التي تزوج نفسها. الله أكبر. إسي غرتي إسي غرتي إفي إفكنتو ورانا لتي إفكنتو إسي لجي انت التي زنا دليت سنية زانية تجمت إسي لجي انت لقمنا تجنين تنجي. سبحان الله. أما قوانا كنا قوتي قاف هدو أقرب بيا نيروبي نتيجي سنت abbaan warra garii garii eegguun fi dide dhiirti garii gariin tun fuuteetuma qaadii jiraa bar jettee qaadii geessi. Qaadiin achi sunis kittu kidoogoo jedhanii waa xiqqoo waan shaayii kittu yaa shaayii jedhanii bakka biraatti kittu yaa shaayii jechuun waan mee shaayii natti as darbisiin jaa ittuma darbinaan biitti guutuun biyya Keeniyaa isa waatti darbinaan mootummaa biratti homaa waan feete godhatta. Kittu yaa shaayii tana agartee qaadii kanatti darbe waan shaayii jechuun waan shaayii tana itti darbinaan niqaasii irra buuse. Fuudhee jeeggala jechuudha. Si galee amma fuudhee jeeggala. Sun hundi maali jechuudha? Zinaa warra dalagu jechuudha. Odoo warri achi jiru obboleessee odoo achi jiru intalti akkasitti ifiif kennitu hundinuu warra zinaa dalagee jechuu jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Yaa subhaanallah. Waatuuhunna ujuurahunna bilma'ruufi. Duba gartee isaan kanaaf kannaa maharii siidha. Akka aadaa naannoo sanitti beekamaa ta'etti. Akka aadaa naannoo sanitti beekamaa ta'etti kannaadhaafi jedhuma maharii siidha. Muxsanaatiin tiifamtu kan taate isiin sun intalti ati fuutu intala kamiiti? Intaluma gaagartee deemtee barcaa bakka hunda mi'eessitu gartee bakka hunda deemtee barcuma tana orgeessitu tanamuu gartee harkatti dhiqatu odoo hin taane tanamuu harkatti rigatee bira dabru odoo hin taane muxsanaatiin tiifamtu gabra haa taatu sanillee haa taatu intala ati fuutu tan abbaa kiyya muxsanaat intala tiifamtu gusiin jaan intala gartee kabaja qabdu naamusa qabdu sharafa qabdu. Bakka barcaa tana dheeyxa honoo isiitu achi jira achi oowwisa achi dheeyxa honoo achi isiitu nama hoffalchisee namni itti bobbohaara. Egaa tun maali gaa gartee meeshumatti tophatan takkaamre takkanaa tanaatti muxsanaat tiifamtu jechuudha. Eybii takka irraa tiifamtu tataate tana fuudhaadha je. Gayra musaafihaatin tan zinaan goone. Ta zinaan kani gartee muxsanaatiin tiifamtu kataatan gayra musaafihaatin ka zinaan goone kannaadhaa fi fuudha. Walaa muttakidaati aqdaan ammallee kan hin godhatin leenyo. Leenyo kan hin godhatinii je. Leenyo beeytu baaqii. Leenyo kan hin godhatinii je afaan faranjii irra beeytaa beeki. Boyfriend jettee tamma biyya tanaan daaraan gootu tan agartu amma. Boyfriend jettiin dhiba dubartiin. Dhiirti dhalaan hoo maal jettiin dhiirti hoo maal jettiin garli friendiidha dhiira. Dubbii ajaa'ibaati. Walaa muttakidaati aqdaan warra gartee qaadhimaa dhooyisaa warra godhatinii jechuudha. Waan akkana jechuudha. Waan kana kan godhatin takkasin godhatin takkasiisan fuudhaadha jee fuudhan. Intala gartee harka namaa barte intala gartee nama adda addaatiin wajjin ta waan akkanaa goote tanatti hin dhiyaatin abbaa kiyya. Fa'idaa uxsinna wayta garteef tiifaman jechuudha. Duba gartee wayta tiifaman wayta tiifamanii ja Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Maali ihsaanuhaa gartee islaaminni isii tolte hamala bareedaa of fidattee fa'in aatayna bifaaxishatin yoonii fi gartee hamtuu takkaan dhufte zinaa dalayte intaltii sun hamtuu takka kadalaydu taate zinaa kadalaydu taate فعليهن يصير النجرة نصف والقطع ما على المحصنات وان دبرتي bilisa irra jiru jira je garaffi yoo bilisa 100 garafte isii 50 abbaa kiyya yoo bilisa ajjeefte isiin waa takka yoo bilisa gartee intala dubraa takka isiin dubra gabrittiin tun waliin deemanii zinaa dalagan tana 100 gartee ta bilisaa tana 100 garaftee tana 50 garafte abbaa kiyya akkanaa je min alcadaabi qixaaxarraa walqixa gartee bilisaa kana ashirra jiraa je dhalika kammeen gabra fuudhaa ishin hin jenne gabra fuudhuun kun gabra fuudhu isin jenne bre gabra fuudhuun kun gabra fuudhu isin jenne gabra fuudhuun kun liman khashiya al'anata minkum nama isinirraa zinaa sodaate jedhuba shawaan itti jabaattee zinaa firraa sodaattan tana fuudhaadhaa jedhe yoo fuutan humaatii miti gabra وأن تصبروا خير لكم أما أبسطني في قبضني قبر فولو ليفتني بلسر فولو داف تتافي قوتني أبسطو إسني رجع علاجي الموت إسني خراب كان ديمنه المو قبر رانا لتو كنتان بلسر أبسطني بلسر فولو ترسني علاجي والله غفور رحيم ربي أرارم على يوم بدين إسني راركم تلي لا تولى لي إسني فولا أكننا قوة بعد علاجي ربي سبحانه وتعالى أكنا قوة بعد علاجي دوبا خانا أجي ربي سبحانه وتعالى مالف ربي كان غرتين ولافس خانا كان فولو خانا مالف خراج له خانا كان ولافس يريد الله ليبين لكم ربي إني فراج إسني في بسو شريعة ساخن أكاتا الدين كان إسني بسو فدا ويهديكم إسن كتشيل فدا سنن الذين من قبلكم خرا والرئيس إندورا إسن كتشيل فدا ويتوب عليكم سر التوبة ديبو فرج رب سبحانه وتعالى والله عليم حكيم رب بيخا وهم داو بكيسي ملتو خايانا أكنا آجي ربي نسيني في فباسي إسن كتير تفرا خرا ورئيسين اندورا دبري يجورا خرا ورئي ندورا دبري يجوريرو يهودا بنا سارا خنا خرا ورئ أنبياء خرا ورا غغاري ورا ندورا دبري يجو حلال كيست حرام فرايو كيست إسن التوبة ديبو فلا ربي سبحانه وتعالى والله عليم حكيم ربي بيخا وهم داو بكيسي ملتو خايا داكو بقى بعد راجع ربي سبحانه وتعالى شدابنا.